Yesus yommus Yohannis irra kan caalu bartoota dabalachaa cuubaas akka ture warri Fariisotaa dhaga'uu isaanii Yesus ni bare. Utuma ta'u iyyuu bartoota isaatti cuube malee Yesus ofii isaatii hin cuubne ture. Kana booddee inni kutaa biyya Yihuudaa dhiisee Galiilaa dhaqe. Yeroo achii dhaqu immoo Samaariyaa keessa darbuun isarra ture. Kutaa biyya Samaariyaa keessaa gara mandaraa Siikaar jedhamu tokko dhufe. Mandarichi lafa isaa Yaaqoob ilma isaa Yoosifiif kenneetti dhiyoodha. Bishaan boolla Yaaqoob achi ture. Yesus karaa deemaa oolee waan dadhabeef boolla bishaan jiru isa keessatti burqaa bishaanii isa jireenya bara baraatii fi burqu in ta'aawu ittiin jedhe. Kana irratti dubartittiin, Yaa gooftaa, deebi'ee akka ani hin dheebonneef bishaan waraabbachuufis akka ani as hin dhufneef bishaan kana anaaf kenni jetteen. Yesus immoo dhaqi abbaa manaa kee waamii kottu jedheen. Dubartittiin deebiftee, anoo abbaa manaa hin qabu jetteen. Yesus immoo isa abbaa manaa hin qabu jette ba'eessa dubbatte abboota manaa 5 qabdaa yoo turteeyyuu. Egaa daawwattoota keenya amma karaa sagantaa Galoo Show televezyiinii kanaan daawwachaa kan jirtan waan isin jedhu barbaadu hunduma caalaa dargaggoonni keessattuu dhaloonni amma warra nu daawwachaa jirtan tokkoffaa waan isin gochuu qabdan haala amma keessa jiru kana ilaaltanii abdiin kutatina. Waaqayyo jira. Inni abdii haaressu Waaqayyo jira. Namatti hin hirkatina, eenyummaa keessanitti hin hirkatina, mootummaatti hin hirkatina, kan itti hirkachuu qabdan Waaqayyodha. Namni isatti amane hin qaana waan ta'eef Waaqayyotti amantii tolfadhaa. Kanaafuu inni Waaqayyo jedhe qofaatu jireenya kee irratti ta'a. Inni Waaqayyo hin jedhin hin ta'u. Kanaafuu Waaqayyotti amantii tolfadhaa. Dargaggoota keenya haala jiru kana hundumaa ilaaltanii abdiin kutatina. Waan isin gochuu qabdan waan xiqqaa waan gurguddaa 3 isinitti mee fixa. Waan murteessaa 3 isinitti mee hin fixa. Inni jalqabaa dargaggoo obboleessi kee obboleettii kee yuunivarsiitii garaagaraa dhaabbata garaagaraa irraa koleejii garaagaraa irraa barumsa garaagaraa hubannaa garaagaraa fudhattee baatetta. Dandeettii qabda, hubannaa qabda. Keessi kee dandeettii qaba. Keessi kee kennaa qaba. Keessa kee kennaa keessan adda baafadhu. Dandeettii keessan adda baafadhu. Barumsaan guddifadhu. Gara dirreetti seeni. Gara dirreetti seeni. Ala dhaabattee harka rukutin gara dirreetti seeni. Gara dirree siyaasaatti, gara dirree dinagdeetti, gara dirree hojii garaagaraatti. Mul'ata keetiin fiigi. Mul'ata kee malee hin fiigin. Mul'ata keetiin fiigi. Karaa keessi kee jaallatu, karaa keessi kee danda'u. Yeroo tokko Alikoo Daangootiitu gaafatame. Ati akkamitti abbaa qabeenyaa taate Alikoo Daangootiin akka Afrikaatti abbaa qabeenyaa tokkoffaadha. Abbaa qabeenyaa taate ati akka Afrikaatti. Maayini dhoksaansaa jennaan gaazexeessituutu gaafata. Dhoksaansaa tokko waan danda'uun hojjedha, lama waan jaalladhuun hojjedha. Waan jaalladhu waan danda'u. Passion and ability. Kanaafuu paashinii kee dandeettii kee duukaa fiigi gara dirreetti. Paashinii kee dandeettii kee duukaa fiigi gara dirreetti. Egaa gara dirreetti immoo yoo seentu lammaffaa waan isin jechuu barbaadu ilaalcha mo'amaa keessaa ba'i. Ani hin danda'u, ani hin qabu, fira hin qabu, qarshii hin qabu, beekumsa hin qabu, nama hin qabu, jaarran 21ffaan kana hin qabu, sana hin qabdu jetta tanan na duraa gorii isin jedha malee isin hin jedhu. Na duraa gorii isin jedha. Kanaafuu Waaqayyoon qaba. Namni Waaqayyoon qabu immoo hundumaa qaba. Waaqayyoon qaba jedhi itti deemi because it's all about attitude. Your attitude determines your altitude. Ilaalchi kee hammam akka itti geessu, hammam akka itti deemtu mul'isa waan ta'eef ilaalcha xixiqqaa keessaa bahi dream big jedhu warri mul'ata guddaa qabaadhu. Isa sana immoo start small waanuma xiqqaarraa jalqabi tuffeetu raada dhalaa jedha Oromoon. Waan xiqqaa hin tuffatin inni sadaffaan immoo haroomaa jalqabi. Waan keessa kee jiru sanarratti atoon sodaatiin haroomaa jalqabi. Attitude kee ilaalcha kee mo'amaa sana gara mo'ichaatti geeddara. Waaqayyo na wajjin jira. Barri mo'amuu darbeera. Barri mo'ichaa naa dhufeera. Hin darbee barri kufaati. Hin darbee barri mo'ichaa jedhe. Hin darbee barri mo'ichaa jedhe ofirra dabarsi. Mo'ichaan Waaqayyo waliin deemi. Sadaffaan immoo waan isin jechuu barbaadu abdiin kutatin. Haala deemtetti bakka deemtetti abdiin kutin. Abdii kutataanaan hin miidhamta. Abdii kutataanaan hin kufta. Gaaf ati mo'amtu gaaf abdii kuttedha. Namoonni har'a addunyaa kanarratti milkaa'anii bakka guddaa ga'an baay'een isaanii yoo ilaaltee jiraatte warra chaalenjii baay'ee keessa darbanidha. Warra dhiibbaa baay'ee keessa darbanidha. Kanaafuu haalli abdii nama kutachiisu baay'eetu jira. Sanbalaaxii baay'eetu jira. Sanbalaaxiin dhaggeeffatin. Nahimiyaa ta'i. Nahimiyaan sanbalaaxiin hin dhaggeeffanne gurra qabate. Hojii isaatti fufe guyyaa 52 hin xumure dallaa Yerusaalem jechuudha. Atis waan ijaaruuf waamamti qabda jireenya kee keessatti biyya kana keessatti waan ijaaramtu waamamti baay'eetu jira. Nahimiyaa ta'e sanbalaaxiin hin dhaggeeffatini, Yihuudaan dhaggeeffatini, namoota akka Daliilaa irraa of eeggadhu, mul'ata keetti si qancarsu, ogummaadhaan gara fuulduraatti fiigi Waaqayyo na wajjin jireedhi namoota akka Yoonaataan fa'aa jechuudha. Yoonaataan ilma Saa'ooli. Saa'ol abbaa isaa wajjin dhaabachuun barbaanne Waaqayyo Daawitii waan dibeef jedhee Daawit bukkee dhaabate. Waaqayyo nama akkasii siif kaasu atis nama kan biraatiif nama akkasii ta'e. Yoonaataan ta'e Waaqayyo Yoonaatoona siif kaasa waan ta'eef mul'ata kee irratti namoota si deeggaran namoota si jajjabeessan wajjin ooli namoota akka immoo Barnabaas wajjin immoo ooli.
namoota akka Barnabaas. Barnabaas Phaawulos bakka inni dhokate sodaatee warri Yihuudoota ajjeesuuf jennaan bakka inni dhokate waggaa dheeraa bakka inni dhokate ati barsiisuu dandeessa. Ayyaana qabda waan guddaatu si keessa jira jedhee deemee barbaade. Barnabaas Phaawulosin ergasii gara tajaajilaatti isa fide. Gara tajaajilaatti isa fide ergasii tajaajila wal qabatanii Awurooppaa irratti naannaan adeemsa wangeelaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa oliin taasisan. Kun hojii guddaadha. Kanaafuu hiriyaa filadhu hiriyaan taane wajjin hin oolini because eenyu wajjin akka ooltu natti himi eenyummaa keessatti maayidha. Kanaafuu hiriyaan taane wajjin hin oolini jabbiin harree wajjin oolte waan hin taane baratte waan ta'eef nama gaarii wajjin ooli mul'ata kee kunuunsi waaqayyo bara kee waaqayyo jireenya kee waaqayyo fuuldura kee haa eebbisu milkaa'i. Har'a warra milkaa'eef harka rukuttaa yoo waaqayyoon qabatte yoo mul'ata kee irratti hojjette yoo abdii kutachuu dhiisteetti fiigde boru immoo warra harki rukutamuuf keessa ati nama tokkodha. Waaqayyo si haa milkeessu. Simoon, namoonni waa'ee koo maal jedhu? Yohaannis Cuuphaa. Heroodis Antiphas inni ati haxxee jetteen illee Yohaannis Cuuphaatu haaloo ba'uuf deebi'ee dhufee laata jedhee sodaateera. Eeliyaas, Ermiyaas, Yohaannis Cuuphaa isin hoo garuu eenyu naan jettu? Ati Kiristoos ilma Waaqayyoo isa jiraataati. Akkamitti beektan? Ragaa maalii qabdu? Wantoota ati raawwatte argineera. Ogummaa keessa argineera. Dubbii yoo haa dubbatta. Kanatti dubbattu hafuura Waaqayyootiin. Luboonni, Fariisonni, Saduuqonnii fi gaggeessitoonni Yihuudootaas dinqiiwwan ani hojjedhe arganiiru. Wanta lallabees dhaga'aniiru. Garuu natti hin amanan. Barsiisaa, Waaqayyo Gooftaa fi Kiristoos akkasi godhe sirriitti beekna. Obbolootaa, mee raajiiwwan waa'ee Yesuus isa fayyisaa fi Masiihii ta'ee dubbatan irratti yaada. Yaa Simoon ilma Yoonaa, ati gammadaadha. Kana abbaa koo isa waaqarra jirutu sitti mul'ise malee yaadni nama foonii sitti hin mul'ifne. Anis sittan hima. Ati Phexrosidha. Anis dhagaa hin sochoone kana irratti waldaa kun nan ijaara. Gooftummaan du'aas matumaa waldicha irratti humna hin godhatu. Banaa mootummaa Waaqaa siifan kenna. Wanta ati lafarratti hiite Waaqa irratti hidhamaa hin ta'a. Wanta ati lafarratti hiikte immoo Waaqa irratti hiikamaa hin ta'a. Eenyummaa koo namoota beekuun isaaniif malutti kan beeksisu Yihoo'aadha. Yaa obbolootaa, maaloo Kiristoos ta'uu koo nama tokkotti iyyuu hin himinaa. Ilma Waaqayyoo yookaan Masiihicha ta'uu koo hin dubbatinaa. Yihoo'aan namoota amantii qabanitti haa beeksisu. Wanta Yesuus ergamoota isaatiin keessumaa immoo
wanta inni Phexrosiin jedhe hubattanii? Akkas jedheen, ati gammadaadha. Kana abbaa koo isa waaqarra jirutu sitti mul'ise malee yaadni nama foonii sitti hin mul'ifne. Phexros Yesuus Masiicha ta'uusaa beekuu kan danda'e akkamitti? Dinqiiwwan Yesuus hojjete keessaa hedduu isaanii waan argeef qofaadha. Phexros dandeettii addaa yookiin ogummaa waan qabuufi matuma nama hafuuraa waan ta'eef jechuunis Yiho'aa wajjin hariiroo gaarii waan qabuuf waa'ee Yesuus dhugaasaa beekuu danda'eera. Kanaaf Yiho'aatu Phexrositti mul'ise jechuudha. Namni tokko dinqiiwwan hedduu arguu ni danda'a. Garuu ilaalcha hafuuraa hin qabu taanaan dinqiiwwan kana arguunsaa isa irratti jijjiirama hin fidu. Wanti gaggeessitoonni amantii ani beekaa ijoollee qaabee toofoodhumaan harkaadha malaafee daandii kamtu si fidee gara koo kan eenyuuf taanee walli koo akka namaa miti milaalchikee garaa koone nyaateen jaalalli kee akka namaa miti milaalchikee garaa koone nyaateen jaalalli kee kodaadhu waamane ijoollee faana milattee yaagadhu gooftaa dachaa sanaa middooti na fuute yaadannee kiyyoo baay'ee turee bakka kuufee jabu annaan darbee gooftaa barbaacha keessa naa galaniiru yaadannee kiyyoo baay'ee turee bakka kuufee jabuuf annaan darbee gooftaa barbaacha keessa naa galaniiru. Obboleekkoota sanaan
naafu nasusukaa gooftaa qabadhee fuuldura kolfinaa jira deebi'uuma tasa booddee edda bullee gooftaan humna koo inni faajii moo'icha kooti moo'icha naage keessaa malee kaanesu diina duratti kaanesu inni diina duratti kaanesu diina duratti kaanesu inni diina duratti kaanesu diina duratti yaadni kee anarraa jira yaadni kee anarraa jira yaadni kee anarraa jira yaadni kee anarraa jira gooftaa gatiidhaan na bitatte jaalala guddaan na jaalatte si'acheenuu waddaan nu baasu kanaafuu du'uu diina na naasisu.